لله، والصلاة والسلام على رسول الله. درسي دبر كيست وان سحره حاسويت آيان درسي بفكيست الربانة. أكما دبرتني أيها الإخوة والأخوات، سحري وكا فلفل براتون حرام، سحري وكان فلفل براتون حرام بدليل قوله تعالى يتربي الآنية الرتق جنتين وما يعلمان من أحد، ملائكني سنمتك وإن برسيسا ملائكة هاروت يدمو ماروت يدمو ربين سحري برسيسات إلما نماتي مقرؤف قد بوزيان هاروت ماروت ملائكة جر كلما دوبا نما قرسيسين إنما مقرؤف ربين بوزي وان كان إنسان برسيسي جل وعلا وان فرد لك ربين لا يسألوا عما يفعل وهم يسألون. دوبا نما سحري إن برد النسيحة يا دنيس در ملائكة أك ربين جرفونه وما يعلمان من أحد لم تق سحري كان إن برسيسا حتى يقولا حق جرانيت إنما نحن نتي هاروتي ماروتي يريكنا فتنة مكرتيدا ربين ها إلمان آدمي مكرتي تانوف سحري كان نبرسيسين نبوسه فلا تكفر أبو برتين كفريني تاي وان كان هاجي أنيق نصيحة يا دنيفت طلع يا دنيفت برسيسا لك إيمان نتيهافو كفروا كفر ملي إتي برتون هاوية يوني جدن برسيسا فناف سحري برتون حرامته آيات ثاني رك أجلت أكما أما اللي آيات متنا كيسة ولقد علموا حال بيكني جرن أرم يهودا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق. لمن اشتراه يعني لمن اختار السحر، نمن سحري فلته سحري وكافلفل برته آخرة كيساوا تك قودا قبو أدوما بيكا برة أرم يهودا أك ربين جل وعلا. نم سحري برته آخرة كيسا قودا قبو ربي برايدا يو قود إبداتات ملئ قود جنتان قبو يجو آيان أيها الإخوة والأخوات. سحري وكافلفل برتون حرامته دليل لكان أمس أما اللي آيات متنا كيس قرج القبة وما كفر سليمان هي ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. سليمان كفر ويتيد ربين سينما سليمان كفر جدو جرا دران هيو ورمغرتيتين شيطان توتو سليمان نبي من قبو سحرين بيقول شاجت شيطان تن نم سحري برته سحري وابلت كفر وما كفر سليمان سليمان كفر سحرين بيقول نبي من مر ولكن الشياطين كفروا هاجن شيطان توتك كفر يعلمون الناس السحر فالفلنا برتيسني أكن يد رب جل وعلا. أمس رب آيات براكزة ولا يفلح الساحر هي حيث أتى ولا يفلح إن ملكاو إن هفل نمني فالفلا بكره مرتي رب جل وعلا. أنا فالفلا سحري برة محرم من كبائر الذنوب نما كفرسيت الليل بر شيطان سحرينا برسيسو فيت دور هذا نما كان كفرسيت تتم برسيفت يوكان بكا كسيت سجوديتين شيطانا سجودا بر يوكا قرآن كان غرتي لفكاي ميلان إر إجتو يتين أكين قرآن كان تكيسي كفروا إرى بربات يوكا ديغا حيض يتين ديغا آذا كان قرآن كتب يتين ديغا حيض يكمدا قولي تكيسا قرآن ما قلت كيسا متي يوكا غرتي سنچانين وضوء قرآن يتين حقوان أكنا نمشي دلقوتي شيطان من برسي في سحري نمشي درا دو سحرين براتين كان دلقونو كفرايش درا أيها الإخوة والأخوات. ربي ور الرافقات نواتاي ربي ور الرافقات نواتاي شيبلو كأكسيتي هذا والدابو كنما هري قدو قوله جوه قدو اتمال فارسي تامي. Falfala baratuun kufrii. Rabbi sodaadhaa, irraa baqadha. Ummata Islaamaa irraa baqachiisa. Rabbii warra irraa nagaya bahu nu haa taasisu. Kun kan ammas waan baaba sihrii kanatti rarraafnee, namni nabiyyii Rabbi alayhi salaatu wassalaam sihrii itti godhe orma kamirraa jenna? Yahudaarraayi, alayhim la'aa'inullahi almutataabi'a ilaa yawmi ddiin. Maqaan isaa eenyu jenna? Labiidii ilma Acsam, Labiid binu Acsam، الذي فسر قوله تعالى الرحمن على العرش استوى باستولى. استوى كان نمني استولى أن فسر لبيدي كان يعني نيتا كسا عجائب الجرا كان اللي راها حين جنة. ثم أصل هذه المقالة التعطيل للصفات. ربي waan inni ifii wasafe, waan inni ifiin hime Rabbi irraa dhabamsiisuun eessarraa ka'e? Akka istawaa istawlaan faa fassaruu, akka garteetiin maji'a isaa, nuzuula isaa, maji'a rahmataa ka malaa'ikaatti deebisuu. إنما هو مأخوذ من تلامذة اليهود. Warra garteetiin orma Yahudaa ka waa barate kanarraa fudhatameedhaan Rabbi waan inni ifii wasafe irraa dhabamsiisuun. والمشركين وضلال الصائبين، فإن أول من حفظ عنه أنه قال هذه المقالة في الإسلام، durri nama islaamummaa keessatti dubbii tana jedhe، أعني أن الله سبحانه وتعالى ليس على العرش حقيقة، اللهun حقيقان arshi irratti hin taane kana durri namni jedhe، وإنما استوى بمعنى استولى. استوى jechuun irra moohe jechuu namni jedhe ونحو ذلك. أول ما ظهرت هذه المقالة من جعد بن درهم. Namicha Jacdii ilma Dirham jedhaniin isarraa sabattee jedhan dura. تعالى الله عما يقول الظالمون علوا كبيرا. Rabbiin keenya arshi irratti ol tahe, ol tahiinsa isaan male. Wal dhageenya jira. Arshi irra taa'e, irra ciise, irra dhaabate hin jedhinaa. Ol tahe hayee, ol tahiinsa isaan male. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Akkana jenna. Ol tahee kana irratti moohe'etti deebise warri. Irratti moohee, arshi callaa irratti moohee. Rabbiin waan jira mara irra moohee, arshi callaa maa keessaa dubbatan? Hayee, Jacdii ilma Dirham jedhan namni istawlaan fassare dura isarraa dhufe. وأخذها عنه الجهم بن صفوان. Isarraa nama Jahmi ilma Safwaan jedhamu fudhate. وأظهرها فنسبت مقالة الجهمية إليه. وقد قيل إن الجعد أخذ مقالته عن أبان بن سمعان. Jacdii ilma Dirhameen nurraa fudhate, Abaanii ilma Sam'aan irraa naqqale. وأخذها أبان من طالوت. Abaaniin kun Xaaluut irraa fuudhe. Xaaluut ibnu ukti Labiid ibn al-Acsam, obboleettii Labiidtu dhale Xaaluutii kana. وأخذها طالوت من لبيد بن الأعصم اليهودي الساحر الذي سحر النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Kanaaf أيها الإخوة والأخوات، استولى أصلii fi tafsiira kana bakka inni itti deebi'u gartanii Yahudaa. Ammallee ergaa Yahudaatiin bifa haarawaan dhuftee kalaama Rabbii ma'anaa isaan wallaalchisuuf. Rabbiin aduwwii gartee diina Islaamaa nurraa haa eegu. Warra sabatu Rabbi nu haa taasisu. Waa hubatuu qabdanii, waan dhufe waliin harka dha'uumi. Darsii keenyatti deebina insha Allah. Suuraan irra irraa jala qabnu suuraa tam? سورة الإخلاص، لأنها توحيد وصفات لله تعالى. Qur'aanni gartee oduu ummatoota asiin duraa dubbat, ahkaama dubbat. Suuratul Ikhlaasoo tokkochummaa, waxdaaniyyummaa Rabbii calla, sifaata Rabbii calla. Suuratul Ikhlaas isiin garteetiin Makkatti buute nabiyyi irratti alayhi salaatu wassalaam. Sababaan isiin bu'uu maal? Suuratul Ikhlaas tun sababaan isiin buuteef mushriktootatu rasuula Rabbiitiin alayhi salaatu wassalaam انسب لنا ربك، Rabbii kee ka itti nu yaamtu kana nasaba isaa nuu himii jedhan. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Yahudaan Cuzayri gabbarti, Nasaaraan Ciisaa gabbarti. Nullee taabotoota hedduu qabna. Ka ati ittiin waamtu kun gosii maalii maaliif deebi'a nasaba isaa nuu himii rasuulaan jedhan. Subhaanallah. Achirratti isiinni maal gosii maal gosa qaba. Yookaan yoo waan gosa hin qabne waan akka macdinaallee yoo ta'e warqii moo meeta moo sibiila wahiiti moo maali rabbiin kee kun nabi Muhammadiin gaafatan alayhi salaatu wassalaam. Yoo isaaniiti rabbiin haqaa kun akkuma waan isaan gagabbaranii kan akka waan jiru jennaaniin rabbiin achirratti suuraa tana buuse jalla wa'alaa. Isiin makkiyyaadha saabaan nuzuula isiillee kana jedhan. Fadlii isii hoo? Fadliin suuraa tanaa maal? Abbaa Sa'iid. رضي الله تعالى عنه أن رجلا سمع رجلا يقرأ قل هو الله أحد نما تكو الصحابة نما قل هو الله أحد تنقرأ دقاي يرددها اسمتنا ديديبس صلاة ليلي كيست فاتحة يو قرأ قل هو الله أحد ما قرأ إرما ديبي إرما ديبي إرما ديبي فلما أصبح جاء إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم نبيك نمي رقا يكون بريتي فتين ننقر نبي يدك فذكر ذلك له قل هو الله أحد قال أن صلاة أبو لنمني كنية أكوان سورة تنتي كويتشو يادو تكين كلام ربي تكين سورة تنتين قباب كويتشو إسان وكأن الرجل يتقالها فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم نبي ربي قل هو الله أحد سورة قباب قرأ أبو ليته والذي نفسي بيده إنها لتعدل ثلث القرآن قرآن قدتش جوز صدما كان بك هدي يوكن قل هو الله أحد وأن بك تكاتك الطويتي رسول ربي عليه الصلاة والسلام وأن بك تكا جوز أقمك الطويتي أكن فضلي في أبا سعيد الرامس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لأصحابه أيعجز أحدكم أن يقرأ ثلث القرآن في ليلة si tokkoon keessan hin dadhaba halkan keessatti qur'aana kana jumlaa isaa bakka sadii kaayee waan bakka takkaa qara'u hin dadhaba fashaqqa dhaalika alayhim sahaabaan irra jabaate dubbiin kun sulusa qur'aanaa halkan tokko keessatti eenyu qara'uu danda'an yoo isaaniiti sulusni qur'aanaa kun juuza 10 وقالوا أينا يطيق ذلك يا رسول الله كيف أنه كان دندا يا رسول قرآن أرك سدي سو إذا بك سدي كأنهم بك تكال كنت قرأوا فقال الله الواحد الصمد ثلث القرآن سورة ثلث قرآن تجد أواجه الرسول عليه الصلاة والسلام فضلي نسي قبابين كان ربي ورد جلب نواتايس أدوون فضلي نسي نمني هل كان تقو قرأ جنم إسا دريسات بريد فتاة لنم تقرانا فوبا أما فلا وان دنيا بربانو كان أكنا جالنا جايف ربي خير واكن يا جرا كناف أيها الإخوة والأخوات فضلي نسي كان درجان سينكب وهدو دبتما بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله مكا ربي تنجلك الرحمن عظيم الرحمة أو واسع الرحمة الذي وسعت رحمته كل شيء الرحمن ربي أرجمان إساء رحمن إساء تل إساء بلدع كرحمن إساء أممتوت جفاود أكف مكا ربي سني تنجلك واني مكا ربي تنجلن كفمني وان بركان كفني ره الرحيم يجون دائم الإحسان ربي رحمن نساء عبدته مؤمن توت الرد دنياتي تنجراتني آخرات إسان شاء كتو مكا ربي سني تنجلك أمن جل وعلا قل هو الله أحد قل جد يا أشرف الخلق هو أي الذي سألتموني عنه قل جد يا نبي محمد رسولان جل ربي هو أي الذي سألتموني عنه كيسن الرانا قافتني نسب إسانو همية سن الله جبر ما إني الله إني أحد تك إني قل جد يا أشرف الخلق عليه الصلاة والسلام هو أي الذي سألتموني عنه ربينك يا كيسن الرانا قافتن ربين أتتيام تكون اتأمنا من جدتكم كأكم نسب نساء مال كيتن نسب مال قبامي هو إني الله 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 يسون جبرما كعبادها وقرن أحد تكوتش إني جل وعلا اللهم مبتدا يوته. Ahaduniin khabara taha jedhan, huwaan damiira sha'niiti. Allahu, inni Allahu ammas gabbaramaadha inni As-Samad, As-Samad ka hajaan cufti irraa barbaadamtu inni. As-Samad ay al-maqsuudu fil hawaa'ij. As-Samad ka hajaa waan ta'e cufa makhluuqaanni isarraa barbaaddu inni. Ka hajamaa waan inni hajame san godhuufii danda'u inni. Akkana isin jedha Rabbiin jalla wa'alaa. Allahu inni Allahu ammas ka isin irraa na gaafattan As-Samad jechuun al-maqsuudu fil hawaa'ij. Hamilamaa ka ta'e ka namni waa hajame isuma hamilu isarraa barbaadu. Ka hajaa namaa guutu. Yookaa As-Samad jechuun kaamilu su'dad sayyidummaan isaa guutuu taate. Yookaa As-Samad jechuun alladhii laa jawfa lahu ka naqsii tokko hin qabne. Inni kan lam yalid hin dhallelle inni hin dhalle dhalee ilmoo hin qabu damee hin qabu jechuudha. Walam yuulad hin dhalamnelle. Lam yalid wayitee jedhu maaliif irraa dhabamsiisuu isaati? Hin dhalle. Ilmoo damee waan jedhamu waa takka hin qabu. Walam yuulad hin dhalamnelle wayitee jedhu hoo? Aslii haadha abbaa ofirraa dhabamsiisu. Dameellee hin qabu. Gara aslii haadha abbaallee hin qabu. Nasabni isaa kan isin na gaafattan kam? Subhaanallah Rabbi waa jawaabuu beekaa jira. Lam yalid hin dhalle. وهذا رد على اليهود في قولهم عزير ابن الله وعلى النصارى في قولهم المسيح ابن الله لم يلد إن دل إني ويتاد إن رتي رديقل يهودا عزير المربيت إن دل إلما يساقط نصارى عيسى المربيت وعلى المشركين في قولهم الملائكة بنات الله. Mushriktoota illee ta malaa'ikni dubra Rabbiiti warra kana mara afaan keessa dha'u hin dhalle jechuun. Na'am dhugaa baane Rabbiin. Walam yuulad hin dhalamnellee inni haadha abbaallee hin qabu gosa hin qabu. Akkana jedha Rabbiin jalla wa'ala. Rabbii keenya akkanatti beekuu qabna. Akka inni if hime akka ergamtoonni isaa isa himanitti. Ka isarra isa beeku jira isii jira. Ifumaa if beekaa bari inni akka jiru. Eega an akkana jira. An arshi irratti ol ta'e an akkana jedhe. Isarra isan beeynu akka inni if himetti isa himuu qabna. Akka ergamtoonni isaa rusultoonni isa himanitti isa himuu qabna humna teennaati. Rabbi warra waa faamu nu haa taasisu. Kanaaf lam yalid jechuun hin dhalle Rabbiin jalla wa'alaa ilmoo hin qabu. Akka Yahudaan Uzayri ilma Rabbii jettu sanii miti. Akka Nasaaraan Ciisaan Iyyasuus ilma Rabbii jettu sanii miti. Akka mushriktoonni Arabaa awaamtonni warri aada'an bulu malaa'ikni dubra Rabbii jettuu miti. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basiir. Ta'aala Allahu ammaa yaquuluuna 'uluwwan kabiiraa. Walam yakun lahu isaaf hin taane kufuwan fakkii ahadun tokkollee. Walam yakun lahu walam yakun hin taane lahu Allahu kanaaf kufuwan fakkii yookaa hiriyaan taane ahadun tokkoon makhluuqaata uumamtoota keessaa tokko fakkii Rabbii ka ta'e hin jiru ka hiriyaa isaa ta'e hin jiru isatti fakkaatu hin jiru jalla wa'alaa. هكذا يقول الله جل جلاله وعظم سلطانه. ولم يكن له الله كناف تان كفوا الكفؤ والكفؤ المثل والنظير فكي isaaf hin taane yookaa hiriyaa isaaf hin taane ahadun tokkollee. هل تعلم له سميا akkana ifiin jedha akkanatti wasafa Rabbiin jalla wa'alaa akkanatti warra isa beeku Rabbiin nu haa taasisu Rabbiin nu haa taasisu jara. Suuraan tuni gartee akka suurota Qur'aanaa taannin oduu ummatoota asiin duraatiif ambiyootaan dubban ahkaama waan halaalaaf haraamaa waajiba sunnaa waan akkasiin dubban wa'dii fi wa'iidallee wanni isiin dubbatte maal wahdaaniyyummaa Rabbii callaa tawhiida callaa jechuudha tokkochummaa Rabbii callaa dubbatte suuraan tun. Kanaaf suuratul ikhlaas jedhaniin. Qur'aana irraa waa hagamitti qixxooyti jenna suuraan tun sulusa Qur'aana. Qur'aana yoo bakka sadii kaayan waan bakka takkaatti qixxooyti suuraan zaatti isii hagana gabaabaa ta'e kun ma'anaan isii keessa dheertu. Ayyuhal ikhwaa wal akhawaat Rabbi warra fahamu nu haa taasisu. Nama tokkotu Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam loltoota wayta ergu in shuume nama kana amiira godhe. Namni kun wayta gartee sahaabaadhaan salaatu. Suuraa Faatihaa qara'ee, suuraa biraa qara'ee, qul huwallahu ahad qara'a wayta rukuu'a godhu jedhan. Haga deebi'utti akkasuma dalaga. Amiirtichi keenna Faatihaa qara'ee, suuraa biraa qara'ee, wayta rukuu'a godhuuf ta'u qul huwallahu ahad qara'aa yaa rasuula jedhanii alayhi salaatu wassalaam. Mee gaafadhaa waan inni akkas dalaguuf jedhe rasuulli alayhi salaatu wassalaam. In gaafatan li'annahaa sifatu rahmaan fa innii uhibbu an aqra'a bihaa. Qul huwa Allahu ahad tanatu sifa rahmaanitiin, sifa Allahu dubbatti, an isii qara'uu jaaladha. Akkana jedhe sahaabdichi. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam maal jedhe? Sahaabdicha sanii odeessa, inni sifa rahmaan jaalatuun suuraa qul huwa Allahu ahad, suuratul ikhlaas ta sifa rabbii dubbattu tana inni jaalatuun jannata isa seensisa. Rabbi sababa inni suuraa tana jaalatu utiif jannata isaa wajjabse itti himaa sahaabdicha sanii jedhe rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Subhaanallah, rabbi warra jaalatu nu haa taasisu. Yaa jala qur'aana mi'aawa agarteetiin hin kalaama makhluuqaataa hin fakkaanne, ka makhluuqaanni jinniif insii wanni biraallee yoo wal geette fakkaataa isaa fiduu hin dandeenye. Akkana moo akkanaa miti? قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Adoo walii gargaaranii illee fakkaataa isaa fiduu hin danda'anii يا رب. Maaliif? Isatu sifa rahmaani. Qur'aan sifti rahmaan fakkaataa qabdi si'oo. Wallah, rabbi warra faamu nu haa taasisu. Qur'aanni kun maal? Kalaama rabbii. Akkana moo akkanaan? Qur'aanni maal jedhan? Kalaama rahmaan. Qur'aan dubbii isaa jechuu, kalaama isaa jechuun. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله يريدون أن يبدلوا كلام الله. قرآن كلام إذا توبة كاغمت دبتي الله. قرآن كلام ربي تيمي مخلوقا يوكا كلام جبريلي ورأي الدف، نعوذ بالله من ذلك. ربي سنرى نغانها باس يا مسلم تول. ها، كلام جبريل تو جرنا دليل لمال؟ إنه لقول رسول كريم جنة. قولي يوكا حاسوا رسولا كبجمعا جنة. رسولي كبجمعا كن جبريل في الرافات إني ربي الرافد مالك. وكأنهم لم يقرؤوا هذه الآية، ألا وهي قوله تعالى: وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. لتنزيل رب العالمين، ربي عالمتوتها الرب إن بوين نزل به الروح الأمين، روح الأمين إن بوين ملاي في الرهنكاف نيدا. لقول رسول كريم إنس يوسف إبدي تنام فسرتهنه نزل به الروح الأمين على قلبك، على قلب محمد عليه الصلاة والسلام، لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. Kanaaf أيها الإخوة والأخوات، قرآن ربي كان مئاو كن كلام ربي تهاس وربي كإناتي جل وعلا. Namni قرآن قبت nama haada qacceen takka harka rabbii keessa jirtu qabatee jedhan. Haada qacceen takka harka rabbii jirtu, qacceen tuu yoo harka kee jiraatte ammoo ajaa'ibaami. Qur'aana rabbii namni qabate akkas. Rabbii warra dhugaan sonaan qabatu nu haa taa'isu. Rabbii warra qur'aana gurguratu nun taa'isin. Ee, waa fahamuu qabna, qajeelatti waa hubatuu qabna insha Allah. Qur'aanni maali jenna? Kalaama rabbii. Kalaamni rabbii sifa rabbiiti, makhluuqaa miti, kalaama jibriilii miti. Jibriiliin geesse nabi Muhammaditti rabbi irraa fuudhe alayhi salaam. Rabbi warra waa fahamu nu haa taa'isu. Kanaaf yahudaan diinaa keenya kana karaa maraan laal keessa seenne ala dhaabannee balleessuu hin dandeenyu, keessa duunnee islaama fakkaannee haa balleessinuu jechaa jirani. Ala intabihu, dammaqa. Warra dammaqee diinaa ifii tiisu rabbiin nu haa taa'isu. Rabbiin aduwwii zinaa nurraa haa deebisu insha allahu ta'ala. Bakka hedduutti irra dhufuuf jiraanna yoo rabbi fedhe waan kana. آخر سورة إخلاص. ربين صوابا نها قنمسيس، صواب ربي نها قنمسيس. سورة انت أنت تم هاي سورة ما هنا مقام بين رجاء. سورة انت أنت سورة المسد. أكنامي مكية، مكة نبيين ربو تتنين على نبينا عليه الصلاة والسلام مكة جيرون. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله مقا الله تنجلق مقان إساك وهين جلق أبيا جرنا. Ta wanni maqaa isaatiin jala qaban barakaa godhattu. Bismillaahi, maqaa Allaahuutiin jala qabna qiraatiitiin. Arrahmaani waasi'i rahma. ورحمتي وسعت كل شيء. إيمي رب رحمن نساء تولي سار جمان نساء بلو. الرحيم كرحمة بلدات مخلوقات إسات تجيس. مقا إساتين جلق من ربي كان جل وعلا. سببان سوران تنبؤ ما لمو سورة المسد. قال البخاري رحمه الله: سببا سوران بؤ سورة قرآن تكا يوكا آية تكا sababaa isiin buuteef baratuun ma'naa suuraa sanii fahamuu irratti namaa gargaaraa jedhan. Sababaa suuraan buuteef yookaan aayanni buuteef hubatuun ma'naa suuraa sanii baratuu irratti gargaarsa namaa ta'a. قال البخاري رحمه الله: حدثنا محمد بن سلام قال حدثنا أبو معاوية قال حدثنا الأعمش عن عمرو بن مرة عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم خرج إلى البطحاء فصعد الجبل فنادى: يا صباحاه. عبد الله بن عباس وكان رضي الله تعالى عنهما نبيين قافتك عليه الصلاة والسلام خرج إلى البطحاء، قرأ لقى مكة قد بهيجا لقى مكة كعبان كيس جبت كان، فصعد الجبل قار الصفا الكوريجا، فنادى إلا الذي: يا صباحاه يا صباحاه. Jechuun kun kalimaa yoo waa dhufan ummanni waliin baasu. Naa birmadhaa akkuma jechuuti, natti bahaa akka jechuuti. فاجتمعت إليه قريش. قريش akka jirtuun itti wal geetti, balbalta kaka keessaa nafin rasuula biratti wal geetti. فقال: أرأيتم، ويت قريش wal geetti رسول عليه الصلاة والسلام: أرأيتم، أي أخبروني، naa odeessaa mee، إن حدثتكم أن العدو مصبحكم أو ممسيكم أكنتم تصدقوني؟ Aduwwiin gartee galgala kana, halkan kana isin qaba yookaan ganama isin qaba isin lafaan ka'in yoo an jedhee isinii hime na dhuga oomsituuyyuu jedhee rasuul. Nyaatni isin qaba galgala kana yookaan ganama yoo an isinii jedhe na dhuga oomsitu? قالوا نعم، yeesi dhuga oomsin. ما جربنا عليك كذبا، duraan kijiba sirratti hin beeknu, dhugaa dubbattaa. Nyaamni dhufe yoo ati nuun jette akkam sin dhuga oomsine? Si dhuga oomsine mala dhawanna, hin baqanne yookaan sirraa dhoowwina jedhanii. قال: فإني نذير لكم بين يدي عذاب شديد. Nyaapni namaa homaa miti, nyaapni jajjabni cadaaba jahannamii, cadaaba jahannam dura haga inni isin hin qabanne kufrii irra dhumtanii kunoo an isinii himee jedheen rasuulli rabbi alayhi الصلاة والسلام jennaan. فقال أبو لهب: ألهذا جمعتنا؟ تبا لك. Kanaaf waliin nu qabde, mana keenyaa nu yaafte, ilmaan keenya niitii teenya biraa nu yaafte, kana amma azaaba kana himuufi harki si haa cittu nabi Muhammadiin jedha bar alayhi salaatu wassalaam. Rabbii ajaa'ibaa qabaaree nabi Muhammad irraa jawaabe rabbiin. Kanaaf waliin nu qabde, harki si haa cittu jennaaniin. تبت يدا أبي لهب وتب. Rabbiin kanaan dhaqqabe jalla wacalaa. تبت cittee jirti yookaa hongofte, يدا أبي لهب harki lamaan abbaa Lahab, harki isaa lamaan citte. Muraanni garteetiin harka lamaan jechuun zaatti isaatu. تبت citte, hongofte, يدا أبي لهب harki lamaan abbaa Lahab. Ta nabi Muhammad maa cittiimi, harki lamaan abbaa Lahab citte, hongofte jedhee rabbiin jalla wacalaa. وتب jechuun ay وقد تب, inni nuu hongahe, inni zaatti isaallee hongahee jira. Abbaa Lahab kun eenyu inni jiran? Abbaan Lahab kun eenyu? Abbaan Lahab kun rasuulaa maal ta'a jira? فأبو لهب هذا هو أحد أعمام رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Abbeerota rasuulaa keessaa tokko jedhan. Abbeeronni rasuulaa gam? Afur. Lama muslimtoota, lama hoo kuffaara. Lama muslimtoota eenyuu fi eenyu? Abbaas ibnu Abdilmuxalibii fi hayyee Hamzatu ibnu Abdilmuxalib. Abbeeroon rasuulaa afur, lama muslimtoota, Abbaasii fi Hamzata muslimtoota. Lamaan kuffaaraa abbaa Lahabii fi abbaa Lahab maqaan isaa eenyu? Abdul Uzzaa ibni Abdilmuxalib, gabricha Uzzaa jedhaniin maqaan isaa suufan. Aadaa Arabaatti. Abbaa ebaluu, haadha ebaluu jechuun kun kabajaa jedhan, ulfinna isaan biratti. Waan kabajaa faradu tokko ammaa Rabbi isa yaamire. Eega abbaa ebaluu jechuun kabajaa ta'e, lafzii kabajaa faraduun maa isa yaamennaan maqaa isaa santu jibbamaa jedhan. Maqaa isaa dhawuu jibbanii abbaa ebaluu jechuun isa yaaman. Jibbuu maqaa isaa irraa malee isa kabajuufi miti. Yookaan hoo abbaa Lahab, abbaa belbelaa, abbaa bobahaa jechuu, bobaha isa eeyduun malte kanaan isa kanaaf kanaan isa yaamanii jedhan. Hayyee, Abuu Lahabii fi eenyu tokko eenyu? Abuu Lahabii fi Abbaa Xaalib. Kana lamaan kun lamaan kuffaara, kun lamaan muslimtoota, afran kanaa jedhan. Wallahu a'lam. واسمه عبد العزى ابن عبد المطلب، وكنيته أبو عتيبة، وإنما سمي أبا لهب لإشراق وجهه، والله أعلم. دوب ربين أكنه جل وعلا: تبا لك ألهذا جمعتنا. Hongoon si haa sabat, honga ideem Muhammadin jedhan, Nabi Muhammadin yookaan harki si haa citu. Kanaaf manaanu yaafte, am azaaba tokko dhufaa jira san isinii himaa. Kanaaf jennaan tabbat cittee dheerrab yadaa Abii Lahabi, harki lamaan Abbaa Lahab cittee jirti. Watabba ay waqad tabba, innuu hongahee jira, haa hongawu inni jedhee Rabbiin jalla wacala akkasitti dhaqqabee Rabbiin. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. ما أغنى عنه، ما أغنى يعني ما دفع، ما أغنى إن deebifne yookaa in duroomsine، عنه Abbaa Lahab kanarraa، ماله duniyaan isaa, duniyaan isaa waa isarraa hin deebifne. Wanni Rabbiin jedhuuf isii isa duniyaan dhaadate duraan Nabi Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam maaliin na sodaachifta? Rabbiin kee maal na godhee danda'a? Yoo gartee akka ati jirtu ibiddi ka jiraatullee tahe, akka ati baantu duniyaa tiyyaan if bituu danda'a. Mootii duniyaa namarraa fudhatee nama dhiisu seen. ما أغنى عنه، ما أغنى in duroomsine yookaa in deebifne، عنه Abbaa Lahabirraa، ماله duniyaan isaata inni abboota ifiirraa dhaalee fi وما كسب ta inni qadhaabellee jedhee Rabbiin takkallee isarraa duroomsuu hin dandeessu. ماله أي الذي ورثه من آبائه، duniyaan isaa ta inni abboota isaarraa dhaalee fi وما كسب ta inni guyyaa keessa harka ifiitiin qadhaabellee homaa isarraa hin deebifne, isarraa deebisuu hin dandeettu. Maala sanuu isatu uume Rabbiin, maal maalatti ajama mootii maala fudhatee nama dhiisu hi'oo Allah akkana jedhe Rabbiin jalla wacalaa. Yookaan hoo ما أغنى عنه، ما أغنى in deebif in duroomsin، عنه Abbaa Lahab kanarraa، ماله duniyaan isaa، وما كسب wanni inni qadhaabelle. والمراد بما كسب أولاده، ilmaan isaallee jechuu. Yookaa tafsiira tokkotti akkana jedhan, tokkollee isarraa duroomsuu hin dandeenye. سيصلى ganaadha seena jedhe Rabbiin. سيصلى seenuu jira, ganaa seena، نارا ibidda، ذات لهب saahiba belbelaa, saahiba arraba, ibidda arrabni isii callaan fagoo nama fuudhee isii keessa nama buusta akkasii seenuu jira Rabbiin jalla wacalaa. سيصلى seenuuf jira, ganaa seen seenuuf ta'a en Abbaan Lahab نارا ibidda، ذات saahiba لهب belbelaa, saahiba arrabaa, ta arraba qaba. Subhaana Allah, ibiddi jahannam ganaa isa yaamuu jirti. Jahannam nama yaamtiimi تدعو من أدبر hayyee وتولى jettee ho'aan وجمع فأوعى. تدعو إلي يا كافر، إلي يا منافق nama yaamtiidhaan dubbatte. Gara kiyya koottu kaafirticha, munaafiqticha koottu, narraa gara gortuun qabdu, narraan duroomtu akka ilmi haadharraan duroomtu, koottu har'a ittiin jedhan. Subhaanallah, نعوذ بالله من النار، ويل لأهل النار. سيصلى ganaadha seena jedhe Rabbi نارا ibidda ذات لهب saahiba belbelaa yookaan saahiba arrabaa taate, arrabni isii fagoo nama fuudhee isii keessa nama seensu. Subhaanallah, Rabbi nagaa nu haa baasu jahannam irraa jedhan. الله المستعان. وامرأته ضمير سيصلى jechuu keessa jiru achirratti axxafama kun. وامرأته niitiin isaallee ganaa seentii jedhe Rabbiin. Isa callaami, niitiin isaa ta kufrii irratti gargaarsa isaa taate, ta Nabi Muhammadin rakkiftu sun, isiilleen ganaa seen. Niitii isaa haadha Jamiil jedhaniin, Ummu Jamiil Arwaa binti Harb, أخت أبي سفيان صخر بن حرب. Ummu Jamiil haadha Jamiil jedhaniin maqaan isheen Arwaa binti Harbi. Arwaa intala Harbi. Obboleettii Abbaa Sufiyaan Sakhr ibn Harbi obboleettii isaati jedhan. Kufrii irratti ka garteetiniin ka gargaartu zawjii isii Abbaa Lahab kana isiidha jedhan. Jahannam keessatti illee gargaarsa ta'uu jira. Wamra'atuhu niitiin isaallee hammaalata alhaxab hammaalata baattuu alhaxabi qoraanii haala taateen. Haala qoraan ka baattu taateen jahannam seenuu jirti isiilleeni. Akkuma qoree baattee wayta duniyaa karaa Nabi Muhammad irratti darbitu akka inni itti dirmuuf qoraan baattee seenuu jirti isiilleen jedhe Rabbiin jalla wa'alaa. Wamra'atuhu niitiin isaallee eenyu jenne maqaan isii? Arwaa binti Sakhr ukhtu Abi Sufyaan Sakhr ibn Harb. Arwaa bintu Harbi jedhaniin Arwaa bintu Harbi obboleettii Abi Sufyaan Sakhr ibn Harbi Arwaa bintu Harbi Ummu Jamiil jedhaniin gaafa suuraan tun buute dhagaa fudhattee dhufte jedhan dhagaa harka namaa guute dhufteet wayta ishiin gartee rasuulaa fi alayhi salaatu wassalaam Abbaa Bakriitu wajjin tatta'a radiyallahu ta'ala an dhufteet wayta isiin nabiyyii bira geette Rabbiin ila qabeeyya rasuula Rabbii arguu dadhabde as taa'a bar rasuul عليه الصلاة والسلام. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا كذي ربي لقب رفتيت رقان أبا لهب أبو بكر صاحبني كيسون إيه جرا أنا في زوجي هي اللي الرفسسون نافدير زكي هي اللي يوجي تثبت يدا أبي لهب النبي ما يصير راكاش إسانين الرفس ربي بوسي na arrabsaa zawjii kiyyallee na arrabsaa dhaga'ee yoo isa arge dhakaa kanaan afaan keessa dhawaa jettee dhuftee Nabi Muhammad bira dhaabatte hin gartuu fi Rabbiin ila qabe. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Kuffaara gartee muslimtoota balleessuuf islaamummaa balleessuuf deemu akkasitti Rabbiin ila haa qabu. Rabbiin hin dadhabaa jira. Wallahi laa yu'jizuhu shay. Yaa Rabbii keenna garaan nu dhukkubsate. Rabbii keenna diinaa keetirraa ummata kuffaara ka diinaa in dhaamsina jedhee reebu kana wal gurmeessee yoo inni xiqqoo bakka takkaan mul'ate. Yaa Rabbii ila isaanii qabi diinaa. Jara namumaa Rabbii kana biraan qabdani. Waan Rabbii kanatti hin tawassula taatanii isaan kadhattan. Wama guyyaa tokko rakkataa rakkoo baaftan. Akkasiitiin Rabbii tawassula ta'a Rabbii kana kadhadha. Subhaanallah. Allahu almusta'aan. Rabbiin akkasitti ila qabe. Rabbii ila qabee achi deebiteet eeganaa maal jetteedhaan. Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam arrabsitii akka isiitti muzammaman alaynaa wa diinahu wa amrahu casaynaa wa diinahu abaynaa muzammaman qalaynaa يعني أبغضناه مذمما مذمم قليناه jibbinee jirra nuti jedhe. Muhammad jechuu kana itti quudhuu dadhabdee muzammam jettiin. Muzammam jechuun arrabsamaa jechuudha. Muhammad jechuun faarfamaa jechuudha. Maqaa kana irraa jijjiirtee Qureesh muzammam jettiin jedhan rasuulaan. Alayhi as-salaatu wassalaam. Rasuulli keenya maal jedhe? Arraba Qureeshii akkatti Rabbiin narraa deebisuun gartanii sahaaba. Jarri muzammamiin arrabsanii ani Muhammadii jedhe rasuulli Rabbi. Alayhi as-salaatu wassalaam. Maqaan isaa muzammamii way ta'e dhiyoo jarri muzammam arrabsiti Muhammadii Rabbiin muzammamitti narraa achi qabe arraba isaanii. Rasuulli keenya akkana jedha alayhi as-salaatu wassalaam. Muzammaman qalaynaa muzammamii kana qalaynaa يعني أبغضناه qalaynaa jechuun ما ودعك ربك وما قلى qalaynaa jechuun أبغضناه تجبن وأمره عصينا أمري isaallee dinne ودينه أبينا amantiin dhufeen kanallee dinne jecha sirbaa achi deebite Rabbiin ila ishii qabe. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Duuba ayyuha al-ikhwa wal akhawaat kuffaara waan durillee ambiyootatti dalagaa ture hubadha. وامرأته ضمير سيصلى keessa jiru achirra axafamaa jedhan kun niitiin isaallee hammaalata baattuu alhaxabi qoraanii haala taateen jahannamiin seenuu jirti isiilleen akka garteetiniin kaahoo innillee seenu isiilleen seenuu jirti. Hammaalata alhaxab baattuu qoraanii yookaan ta namiimaan nama hedduu deemu qoraan baattee karaa rasuulaa irratti darbitiyya. Si jara nahoo jaartiin tuni dureettiidha duniyaallee akkaan qabdi. Qureeshi keessaa ammallee warra mataati isiini qoraan baattee karaa nabiyyii irratti darbitu kana nama biraatiin naa baadhaa yoo jette hoo yaa isiin nama guddaa. Ashraafa akka baananitti maa namuman ergatin. Adaawummaa isaarraa qoraan isaa qoree inni itti dirmu namallee itti wakkalu fi baadha malee, adaawummaa Nabi Muhammad irraa kun. Adoo waan biraa taatee bar nama baachifti malee ifiin baattu. Allahu almusta'aan. Jibbaa gartee ummanni kuffaaraa ambiyoota Rabbii jibbu hubadha. Akkanas nama islaamaallee akkasuma jibban. Akkanuma akkanaan. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر. Ila isaaniitiin si mucuceessuutti dhiyaa, ilti isaan si ilaalan xiqqoo miila lamaan si jalaa guurtee lafaan si dhooyne Rabbiin Nabi Muhammadiin jedhe alayhi salaatu wassalaam. Allahu almusta'aan. Akkana yaa Rabbiin jalla wa'alaa hammaalata baattuu alhaxabi qoraanii haala taateen seenuu jira. Qoree baattee karaa irratti darbite namni wayta duniyaa qoraan baachisa Rabbiin ziyaadaa jahannama akka itti ta'u sunillee. Fi jiidihaa morma isii keessatti hablun haadatu tahaa jedhe, min masadin sibiila irraa ka tahee Rabbiin jalla wa'alaa. Masad jechuun kun sila asli quncee timiraa jedhama. Quncee timiraati, muka timiraa irraa quncifamtu, walaakin masadun min nuhaas fi naari jahannam. Fi jiidihaa haala morma isii keessatti hablun haanni taheen wayta duniyaa wayta garteetiin hin qoraan baatti karaa rasuula irratti darbi haadaan baattiimi, haadallee guyyaa san ka sibiilaatti godha Rabbi. في جيدها يعني في عنقها مرمى isii حبل haadattaha guyyaa san min masadin maal irraa ka ta'e, min masadin sibiila irraa ka tahee Rabbiin jalla wa'alaa. Akkanatti jahannamiin isii seensisuuf ta'a Rabbiin jalla wa'alaa. Niitii eenyu? Abbaa Lahab, Ummu Jamiil ta jedhamtu, Arwaa bintu Harb, ukhtu Abi Sufyaan Sakhri ibnu Harb. Rabbii warra nagaa bahu nu haa taasisu jahannam irraa jiran. هكذا يقول الله جل جلاله وعظم سلطانه، لأن الجزاء من جنس العمل. قالني ربي إنما قلت كون دلق من مكي دلقاتي فكاتا بس. Qoree baattee karaa nabiyyiirra buuftiimi, qoraan baachise Rabbiin. Haadaan baattiimi, haada sibiilaatti godhe Rabbiin ka isiin jahannam keessaan harkifamu. Rabbii warra nagaa bahu nu haa taasisu. Abbaan Lahab eegana ghazwaa duula Badrii irraa wayta deebi'an Rabbiin gartee madama takka waan akka buulkaa gartee horii irraan bahuu ka akkanaa itti baasee sanumaan du'eedha. Isiilleen garteetiin haaduma qoraaniin baattu kanaan hudhamtee Rabbiin isii ajjeeseedhan jalla wacalaa. فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. هكذا يقول الله جل جلاله وعظم سلطانه. ربي warra gorfamnu haa taasisu. Kanaaf Qur'aana qalbiitti qabannee qajeelatti hubatu, qajeelatti hubatu. Adaawummaa kuffaarri ummata islaamaa fi ambiyootaa qabu ka Rabbiin nu odeessu kan qajeela fahamu dalagaa.